eenyumanni footoo ibsishaa kanaa fi footoo intaloo fattee kana viidiyoo wal bukkeetti maxxansee maajoo isin maxxansuun jedhe amma lafti raamade. Wallahi sagalee qabee jala dileetii godhee raanfadhee abaare. Raanfadhe lafti raamadan raanfadhe yaa rabbi kiyya raamadan duras raamadan booddas naqa jeelche. Afaantu dabar. Afaantu dabar yaala godhe yaa rabbi kiyya maalsi godhe bara. Wuy. Narkaa milittee olde. Ada kaasirra buusuun jedhu kwa. Malle narkaa babaatti diddee jiru afaantu dabar yaa biyyee na yaadhu kottu. Maalo salphadhe. Akkin jedhe. Eenyumanni fidee wal bukkeetti maxxansee ijoollee kanas maalii see maxxansuun jedhe samaadha bara akkanitti dubbadhu nabee afaan na hidha ramadaan dhufe. Rabbi na qajeelchee. Rabbi si haa qajeelchu utuu hin jedhin rabbi na haa qajeelchu dhugaa rabbi maaf hanta abaarsootti na fiiga afaanni nama ibsishaa xiquuf maakii xiqutu afaanni gabii nan qabu dhugaa loli na godha beektanii tuqi naan jedha kana hidheetanii bara maakushi jikoo aboo jirta antala kun dhugaa rabbi si yaade jikoo dhokatu dhugaa rabbi na yaade bara gidduu kana maakii jikoo aboo dhugaa tiktookii seenaan jiru hojii natti baay'ate gara madaanni gamataan miilan qabu mitiiree hojiinii. Akkuma isin beektanii ani qophaa kun hojjedha mana kana keessaa qophaa kun galagalchaa oola. Iji koo aboo maakii gana yaadettanii isina dhugaa rabbi. Gaafuma amma ijoolleen akka tasaa waraabdee fidee yuutuubii irratti gadhiiftuni yuutuubii irraa arga malee tiktookii seenaa hin jiru. Biizii ta'e dhugaa rabbi badhaamitti biizii ta'e iji koo aboo ishee argaa hin jiru. Anattaa burraaqu barre burraaxxii ijoollee wajjin taphachaa jirti. Anattaa burraaqu dhugaa rabbi akkamiraa madaanisii ta'e maakushaa. Iji koo aboo kan bareeddi ija budaarraa si hambisu ijarraa si hambisu dhugaa rabbi iji hamtuun sin argin hinaaftuun mortuun sin argin dhugaa rabbi yama ibsa maan teessee ajjeefte ijoolleen guddisi goota intala tokko fiddee bukkeetti maxxansite amma maakiin ijoo maal isiniin jetti gaafa viidiyoo kan argitu kan fiddanii qucci goonaan isin itti maxxansitanii. Isin ramadaanan afaan nama balleessinaa. Isee majjee tokkitti kana lawaan kerii dalagan hajuu afaan balleessinaa. Maal taatanii isinii? Maanni isinii mucaa bareedaa honjokkoo fakkaatu mucaa bareedaa kana fiddanii intaloo kana bukkeetti maxxansitanii. Isin haa maxxansu hon jedhe hamaadha barree kana rakkadhee akkatti sun loluun nabee. Silaa dhukkeen irraa kaasa joonan dhiisattanii isin dhukkee irraa kaasa dhugaa. Inni isu silaa dhukkee irraa kaasa laa nama fidee maxxansee kana. Maaliin isin fiddanii irratti qacci goona irratti kaaftanii footoo eenyuun qaxxi godhee wal bukkeetti kaasee fidee dhiiramoo durbaan jedhee abba sanuu footoo ibsishaa irra keewwatteetu ibsishaa maqa balleessitaa dhugaa rabbi maali achi nama fokkasaa akkasii fiddee mucaa biraan kaa'een maal jechuun maayyoo kun intalattii walaayitii wannoodhaa wanni dana fakkaate maanni maqaansa warra dhukaanda sana fakkaate safuu ijoollee keenya. Malee maakii ishaan itti tolaa jira kaajoo maakii ishaa argaa jirtu ibsishaan olii fi seenaa jira argaan jiru dhugaa argaan jiru kaa ibsishaas olii fi seenaan jiru tiktookii dhaqaan jiru maakii kun akkuma isin argitan tiktookii argaan jiru tiktookii har'a ganan naqamee har'a xiqqoo fooyyeen itti qabdi fakkaata hojiin miinan deddeema har'aa kaasee tiktookii nan naqarraa ofirra kunoo viidiyoo gadhiifachaa jira nagarre akkatti viidiyoo gadhiifadhu maal taatanii isin ijoo akkatti hafuura raafuu baafadhu na beeman akkanitti hafuura raafuu baafadhee dubbadhu na bee jaartiin asii jameelaa naan jette achi bakka kanatti buuf asii jaarsi yaa jameelaa naan jette achi jaartii gubbaarra fooqirra olii gannaa of bara akkuma itti dhaqee viidiyoo daqiiqaa 10 wayii waraabadhee gadhiifadhu na beeman na rakkadhe bar isa kana yuutuubii isa kana akkatti gateen isee jira yuutuubii isa kana warabbi maalo hojiin akkamsin gochaara isin hunda keessan iyyuu rabbii isinaa gargaaru rabbiin akka fedheetti keessa isinaa baasu malee hin cimatanni barana inni kaanfaan saambussaa guba inni kaanfaan faxaa irra gubee tukirra waraabee gadhiisa warri faxaa irraa saambussaa gubdan suni wannoodhaa iyyuu madaamin attamisin gootee naa yaadu dhuga wallahi kaleessa
galgala miti laata dhaqee tiktokii seene saambusaa gubataa fa'a faxaayira gubataa fa'a jira biyya nana nyaatu maal nyaatu ganan du'e. Yaa rabbi kee madaamiin akkam gooti madaamii gube moo zinti gube garuu joo waan du'e gaanaa nyaatu. Akkasii maakushaa keenya baga nu jiraattanii ibsishaan keenya gaa biyyatti tsoommana tsoomee jira akkuma argitanii ibsishaa maakii biratti tsooma jennee yaadnee karoorsaa turree wanti nuti yaadne wanti nu karoorfanne fashalaa'ee jira jechuudha. Mijanneef natti fakkaata. To mijatee fi hin deemee achitti tsooma jechaan ture. Hundaafuu waan isaan irra gahanii waan isaan jedhan hin hubanna hin hubarra jechuudha. Ani kan na kofalchiisee fide warra footoo kana ibsishaa biratti maxxanse ibsishaan maal jedha isa jedhamuuf hin fide. Ibsishaan viidiyoo kana arguu hin dhiisu. Laayikiin isaayyuu laayikii 600 fa'idha kan inni qabu. Tiktokichi anu laayikiin gooneef ijoo. Nama footoo ibsishaa farraa qabu laayikii tun godhin darbumayyuu waan gaarii ta'e laayikii godhaafi. Laayikiin gooneef ta'e silaa waan gaarii miti kun laayikiin godhu. Akkasii wanni dhiifamaa kanaafan dhufee jechuudha. Badeen jiraanillee asirraa badeetiin jira. Silaa viidiyooma yeroo tokko illee viidiyooma kan biraallee ta'u viidiyoo tokko illee waraabee gadhiisa biisii ta'e tan badeen isiniin jedha. Kabajamtootaa fi jaallatamtoota keenya dhiifama guddaasa isiniin jedha. Maakishaa yaaddanii jirtu maakishaan ergi asirratti gadhiifamtee turte kun har'a isinii fidee dhufe ibsishaa gooticha keenya leenca keenya illee jechuudha. Ibsaayyee leenca keenya goota keenya biyya akkamee viidiyoolee nu waraabuu diddaante dhugaa rabbiin maal taate nu dabbarte ibsisha kotti dhugaa viidiyoo nu waraabi malee. Viidiyoo nu waraabi maaloo baadiyyaa keessa maanni chaarjii dhumate moo kaameraa cufatee ibsaayyee waan waraabii gad nu dhidhiisi dhugaa rabbii si yaadne cirraa jechuudha. Biyya keessa gaafati viidiyoo waraabdee gadhiiftullee nuti tola. Har'a footoo poosti godhee ture laa footoo asitti aanee jiru kanaaf poosti godhee ture Ramadana guyyaa 3ffaa jedhee footoo kana poosti godhee ture jechuudha. Baddee jirta ibsishaa keenya si yaadne jirraa nu deebi'i liiviirratti illee nu deebi'i siin jenna. Akkasii hundi keessan iyyuu Ramadaan akkam isinitti jira jabaadhaa jajjabaadhaa wal jabeessaa isiniin jedha rabbiin isinaa gargaaru hunduma keessan iyyuu rabbiin isinaa milkeessu bakka jirtanitti rabbiin humna isiniif haa ta'u malee wallahi hojiin baranaallee hin cima garuu Ramadaanni kun barana qabbana homaan jedhu garuu immoo hin cima xiqqoo anoo guyyaa danda'een deebisuu iyyuu maayinni waan wal'aale malee. Qoqqoo kana naajjeessuuf guyyaa kana amma galgala kana saambusaa guuttadhe jedhe kaa geemaatii kanas immoo garaa guuttadhe dhiqaa asii waan asiira kanas viintoo kana dhugaa asiira burtukaana hin dhugu viintoo kana dhugee saambusaa koo nyaadhe tabeet garaan xebbeena ta'e gaabbo asii bishaanitti guure garaan xebbeena ta'e nan dubbadha abbo galgala kana yeroo waa nyaadhu nan dubbadha guyyaa jechuu nan badde yoona darbatanuu nan qufa ani beeku barana kana qoqqoo manna naagame nabseen na keessaa ba'ee afuurris na keessa hin jiru hansaan beeku barana qoonqoo natti buusa dhugaa qoonqoo magana natti buusa nyaadhu jedha numan didhe kattiin qabaan jira bar malee natti jabaatte barri tsoomii natti jabaatte warabbee nabadee Yaruuzii kana badaan goote bar dhugaa rabbiin isiniin jira badaan goote bar badaan ta'e badaa ta'an jira amma guyyaa waan deebisu amma galgala kana waa deebisee itti dubbachaara malee akkasii hundaafuu jajjabaadhaa hundi keessan baay'ee chaaw jedha laayikii naa godhaa ishee dara laayikii naa godhaa laayika argoshee warri sabiskiraabii gootan immoo galatoomaa ulfaadhaa warroonni haaraa jirtan immoo yoo jiraattanii sabiskiraabii naa godhaa suutadha. Xiqqeessaa maqquba keessanitti buusaa baay'ee miti dhugaa sabiskiraayib godhaa hundee bakka achi hundaatti haasaallafa hunda ta'e hunda hin qocca'amtu booda maal jechuu